Osaina Ariamiti Jedani Farsani Ijoloni Jerusalem Osaina Ariamiti Jedani Farsani Ijoloni Jerusalem Osaina jedani galatefa Nagaan isinii fata'u akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya dursaa bagaa ayyaana Osaayinaatiin isin geessanii jenna. Guyyaa har'aa qophii kaaribuu keenya har'aatiin guyyaan har'aa akkuma beekamu kabajamtoota daawwattoota keenya guyyaan har'aa guyyaa Osaayinaati. Guyyaa Osaayinaa kanammoo sababeeffachuudhaan qophii kaaribuu keenya har'aatiin keessummaa addaa tokko qabannee dhufnee jirra. Keessummaa keenya har'aa waliin turtii bareedaa ni taasifna. Sinanga xumuraatti kaaribuu keenya hordofaan immoo afeerraa keenyadha. Anagaa keessummaa koo buna danfisaan eegaa jira. Keessummaan koos ga'anii jiru. Oluma seenaa. Nagaan mana kanaaf haa ta'u. Amiin. Akkam jirtu? Baga geessan. Baga waliin Nagaadha. Nagaartu. Akkam jirtu? Nooraa ta'a. Amiin. Nagaadhaa sin. Nagaa galatasaa. Buna danfiseen sin eegaa rigaa Osaanaa. Baay'ee bareedaadha. Baga geessanii. Amiin. Guddaa isaa galatoomaas. Ulfaadhaa nooraa ta'a. Buna sun dhunnaa irra taphachaatu daawwattoota keenya waliin turtii taasisa. Baay'ee gaariidha. Osaayinaan egaa bareedaadha maal fakkaata? Osaayinaan baay'ee bareedaadha. Akkam sin bira? Hunduu nagaadha. Finfinnee akkamitti tolteerra? Finfinneen haala gaarii haala miidhagaa keessa jirti. Osaayinaan haala gaariitiin kabajamaatii jira. Bareedaadha. Ulfaadhaa. Kabajarraa dhufnee. Ulfaadhaa. Akkasitti nu eeguu keessaniin guddaa isaa galatooma. Ulfaadhaa sinillee baay'ee galatoomaa. Egaanus guyyaa Osaanaa sababeeffachuudhaan sin waliin turtii taasisuuf jenna. Daawwattoonni keenya sin eegaa jiru sinirraa ergaa jajjabaa dhaga'uuf jedhanii sinis yeroo keessa nu laattanii gara istiidiyoo keenya waan dhuftaniif ulfaadhaa jenna. Mee daabboo kan nu muraati buna sinii buuse sana booda gara gaaffiif deebiitti darbina. Egaa kadhannaa waliin goona. Tole. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkicha Ameen. Waaqayyoon Abbaan kan keenya bara sana dabarsee bara jaalalaa bara tokkummaa bara nageenyaa kana kan nu kenne maqaan isaa bara hamma baraatti kan galatoomeef kan ulfaate haa ta'u. Yaa Waaqayyo Abbaa bara kana nu eebbisi akkasumas guyyaa kana nuuf eebbisi akkasumas immoo maatii kana miidiyaa kanas tajaajiltoota miidiyaa kana keessa hojjetan hunda isaanii jireenya isaanii nu eebbisi maqaa gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosiin kan eebbifame haa ta'u. Yaa Abbaa keenyaa jenna. Osaayinaa jedhanii galateeffatanii ijoolleen jiraatan Yerusaalem ijoolleen jiraatan Yerusaalem Osaayinaa Ariyaamiti jedhanii faarsa. Bunni koos ga'ee ragaa. Yerusaalem. Buna je kormaan daa qofa kaatu danfisee. Baay'ee bareeda. Nooraa. Ati Beetlehem magaalaan Daawwitii. Oromoon nagaan nabinaa galu. Sinis bunaaf nagaan nabinaa jechaa jirtu jechuudha. Osaayinaa Ariyaamiti jedhanii faarsanii ijoolleen. Nagaa ulfaadhaa galatoomaa guyyaan har'aa guyyaa Osaayinaati. Guyyaan Osaayinaa immoo guyyaa gammachuuti. Keessumaa hordoftoota amantaa Ortodoksii akkasumas immoo amantaa Kaatoolikii biratti guyyaa kabaja guddaa fi jaalala guddaa qabudha. Guyyaan har'aa sanbata xumuraati gaa soomanni gara xumuraatti dhufaa jira. Guyyaan kun akka haalaatti kabajama. Hiika Osaayinaa sinin gaafadhaa. Cimaan wal barrame maqaa keessatti jalqabe. Maqaan koo Laayikoon Geeltii Nabiituu Abaayiluu Ayyalaan jedhama. Mana lallabaa olii galaatti itti gaafatamaa kutaa sabquunnamteeti. Shaggar irratti immoo mana kiristaanaa Wayibilaa Maariyaam Kaatediraal irratti itti gaafatamaadha. Egaa barana sooma baranaa kana adda hidhee kanan yaadu waltajjiin yaa'iin hafuuraa bakka hunda irratti gaggeeffamaa ture. Gadi bu'iinsaa
amma du'aa ka'umsaatti fakkeenyaaf kaatediraala keenya irratti gadi waggaa 2 jalqabeera gadi bu'iinsa amma du'aa ka'umsaatti jedhamee moggaasa maqaa faasikaa kana baatiiwwan yookaan torbeewwan jiran kana kan kenne hayyuu mana kiristaanaa Yaariid kan jedhamudha. Egaa mannumti kiristaanaa tajaajilli ishii barumsa Yaariid irratti dhaabbate jechuun hin danda'ama. Isatu kenne Zoorada Qiddist jedhama yookaan immoo gadi bu'iinsa qulqulleettii mukraab akkas jedhaa dhufaati. Torbeen kun torbee 8ffaadha. Kanaaf torbeewwan kana keessatti yaa'iiwwan gurguddoon gaggeeffamaa turanii namni miira tasgabbiitiin miira gaduuf qabuutiin soomaan kasoominaan kadhannaadhaan mana kiristaanaa keessatti sirriitti walgalee waaqayyoo wajjiniin tokkummaan isaa baay'ee gaariidha. Kan kana duraarra inni baranaa hadda hidhee tana hin yaadan. Biyyi keenya Itoophiyaan kadhannaadhaan ni beekamti waan ta'eef namoonni baay'een isaanii fuula isaanii kara waaqayyootti waan deebisan fakkaata. Akkuma kaasuuf yaalte egaa biyyi keenya Itoophiyaan biyya kadhannaadhaan beekamtuudha. Uumaa tamanuudhaan uumaa waaqessuudhaan biyya beekamtuudha. Hosaayinaa jechuun maal jechuu akka? Egaa amma hosaayinaa jechuun yaa waaqayyo amma fayyisi. Numaarii. Numaarii nu fayyisi jechuudha. Egaa kana Daawitis faarruu 8 lakkoofsa 2 irrattis jira. Akkasumas immoo macaafa qulqulluu 84 faarruu Daawit jechuudha. Lakkoofsa 1 irraa kaasnee ala laallus ni dubbata seenaa kana jechuudha sirriitti. Kanaafuu hosaayinaa jechi jedhamu kuni amma fayyisi jechuudha hawwiidha. Hawwii gooftaan kan keenya dhufee addunyaa kana akka inni itti fayyisu. Yookaan immoo abdiidhaan gooftaa eeggachuudhaaf kan ka'e irraa hundahanii abbootiin kan keenya hosaayinaan kuni yaa waaqayyo amma fayyisi amma kottuu hawwii raajoonni duraanii Kiristoosiin Phaawulos kakuu haaraa keessatti raajoonni duraanii hawwiidhaan yookaan immoo abdiidhaan isa arganii fagootti immoo tasaallaman yookaan dhungatanii dubbataa jechuudha. Kanaafuu abdii Kiristoos dhufuudhaaf jarri qaban irratti hundaa'eeti kun kan dubbatame jechuudha. Kanaafuu hosaayinaa jechuun yaa waaqayyoo hamma fayyisii amma maarii amma kottu akka jechuuti. Baay'ee namatti tola. Gooftaa Yesuus Kiristoos gara Yerusaalem gaafa deemee ilmoo harree yaabbachuudhaan uummata yookaan hawaasa naannoo sana jiran hawaasa Yerusaalemitti yeroo inni mul'ate isaanis hosaayinaa olii maqaa waaqayyoon kan dhufu eebbifamaadha jechuudhaani. Daandii irratti meexxii hafaa eegaa turan. Meexxiin sunoo maal ibsa? Keessumaa Gooftaa Yesuus Kiristoos gaddeebituu kan taate ilmoo harree yaabbatee gara sana dhufe sunoo maal ibsame? Egaa kun wangeela Maatiyoos boqonnaa 2 irratti ni argama. Wangeela Maarqos boqonnaa 11 lakkoofsa 2 irratti ni argama. Egaa kitaaba qulqulluu keessatti bakka hedduutti barreeffameeti jira kun. Jalqaba irratti seenaa qaba kun. Faarruu Daawit irratti maal jedha? Daawit isma mamira ig yi'u barakata wayaawwir mahayil wusta hayil jedha. Akkamitti dhufee gooftaan Yesuus Kiristoos akka fayyisu raajii irratti hundaa'eeti wanti kun kan dubbatame jechuudha. Kana jechuun waaqayyoon Yerusaalem keessatti akka mul'atu warra gadadoo keessa jiran, warra boo'icha keessa jiran, warra firan qabneef, warra nama qabneef, warra hidhamaniif akkasumas immoo warra abdii kutatanii mana keessatti hafan hundaaf waaqayyoon abdii akka ta'e jaalala tokkummaa nageenya akka ta'e Daawit duraan argee dubbateera jechuudha. Kanaaf maal jedha? Addoo biraattis immoo maal jedha afaan Giiziitiin maafa daqiiqoo hitsanaat astadaalu kala kasbaata jechuudhaan ni dubbata jechuudha. Kana ijoollonni sabiyyiin illee afaan miidhagaadhaan afaan gaariidhaan waaqayyoon akkamitti akka tajaajilan alanni dhufu akkamitti uffata isaanii hafanii isaa wajjiniin akka bu'an jalqaba irratti raajiidhaan wanti dubbatame jira jechuudha. Sana irratti hundaa'ee gooftaan Yesuus Kiristoos dhufee bakka mijataa hin taanetti gaduuf qabee dhalate. Jalqaba irratti gooftaan Yesuus Kiristoos wangeela Maatiyoos boqonnaa 2 sana irratti akka arginu yeroo dhalatu magaalaa Beetelihemitti dhalatu namoonni hin jiru turan. Namoonni tokko illee hin turre. Addunyaa kana hundaaf kan ta'e gooftaan jaalala namaatiif jecha tokkummaa uumuudhaaf isa fagaate dhiyeessuuf isa dhiyaate qopheessuuf kara biyya lafaa kan ala dhufu biyyi lafaa simachuu waan deddeef foonaa horii keessatti dhalate ala sana garuu harreen hafuura ishiitiin
ho'isaa turte, jajjabeessaa turte jechuudha. Kanarratti hundaa'eeti gooftaan Yesuus Kiristoos egaa akkuma wangeela Maarqoos boqonnaa 2 akka amma sitti hime lakkoofsa 11 irratti maal jedha duuka bu'oota lamaan gara magaala sanatti deemaa jedhan. Dhaqaatii harree fi ilmu harree hidhamtee jirti hiikaatii naa fidaa kottaa jedhee ajaja. Maaf kana jedhe jalqaba irratti harreen sun oolmaan ishiin oolte jira. Argite gooftaan oolmaan irraanfatu jechuudha. Oolmaan ishiin oolte jira amma immoo gooftaan yeroo inni deddeebi'ee barsiisu sana keessatti harreen sun immoo hidhamtee jirti. Kanaafuu tokkoffaa oolmaa deebisuudhaaf warra hidhaman hiikuudhaaf dhaqaatii hiikaatii kottaa jedheen. Haala immoo hiiktan sana maaliif harree kana hiiktanii jedhee namni illee yoo isin gaafate abbaan harree kanaa ni barbaada jedhaati deebisaaf jedha. Dhimmarraa qaba jedha. Dhimmarraa qaba jedhaati. As keessatti dubbii teoloojii ciccimaa jira. Egaa warra hidhaman eenyutu barbaada jechuudha mootiin isaanii ni barbaada jechuudha. Kiristoos ni barbaada jechuudha. Namni akka hidhamu akka gadadoo keessa bu'u akka rakkatu waaqayyoon hin barbaadu jechuudha. Kanaafuu hin fidanii achi booda Kiristoos harrettii sanarra taa'ee kara magaalaa Yerusaalemitti ala deemu namoonni naannoo sana jiran tokkoffaa meexxii qabatanii temirii kan jedhamu qabatanii akkasumas immoo zayita wayiraa ejersa isa jenna isa qabatanii Kiristoosiin simachuudhaan maqaa gooftaatiin kan dhufu inni eebbifamaadha jedhan. Maqaa gooftaan kan dhufu inni eebbifamaadha. Nama jaalalaati jedhanii xumura irratti maal godhanii uffata isaanii illee baasanii siifii miti harreen si baattellee lafarra deemuu qabdu jedhanii hafaniifi jedha. Egaa as keessatti waan si dhibu namoonni gaafa hosaayinaa gaa har'aa akka sanatti Kiristoosiin immoo kabajanii aangoo guddaarra kahanii qullaa isaanii arjummaa keetiin noowwiftaa si fuulduratti wanti badiin keenya hin mul'atu jedhanii kennaa isaatiin of dhoksanii uffata isaanii illee hafanii fi amma gaafa jimaataa immoo fannoo irra baasuun isa. Kan fannisu immoo jiraadha jechuudha. Warruma amma galateeffate kanatu iyyuu egaa boorirraa kaasee amma torbii dhukkubbiiti miti gaafa jimaataa immoo namootuma kanatu fannisa Kiristoosiin jechuudha. Kanaafuu isa kanaadha. Egaa maaliifidha amma wantoonni tokko jiru maaf harri irra taa'ee inni tokkoffaa harreen tuffatamtuudha. Namoonni hin jaallatan. Inni lammaffaa waaqayyoon waan godhameef waan isheen gooteef sana deebisuuf jedheeti. Inni sadaffaa harreen fakkeenya kakkuu duraatii jedhu. Kakkuu duraa seera mitiire? Kanaafuu harreen baahuu hin dandeessi. Kakkuu duraasis immoo seera waan ta'eef seera hin danda'u. Kakkuu haaraa miti kakkuu fakkeenya kakkuu duraatii harreen isheen xiqqoo immoo fakkeenya kakkuu haaraatii jedhu abbootiin. Maaliif kakkuun haaraa immoo jaalala malee seeraa miti. Seeraa miti jaalala waan ta'eedhaaf. Kanaaf akkasitti ni hiiku. Egaa meexxii kana immoo maaf qabatanii yeroo sana dhiyaatan yaala jennu. Kanumaan wal qabsiistee immoo maalluu kaaftaa guyyaan sun jiidha waan qabu fakkaata. Guyyaa eebbaatti guyyaatti namni kabaja Kiristoosiif qabu itti mul'iseedha. Kabaja kana mul'isuuf immoo meexxii qabatanii waan jiidhaa lafa hafanii uffata isaanii irra ofirraa baasanii lafa afaa simachaa turanii. Mee walitti dhufeenya meexxii fi waldaan kiristiyaanaa qabdu maal fakkaatame? Egaa dhugaadha. Meexxiin akka amantaa qofatti osoo hin taane jiidhni kun Oromoo birattis baay'ee jaallatamaadha. Ala eebbisuus jiidha argadhu jedha. Jiidhni wantoota baay'eedhaan kan wal qabateedha. Kun akkamittidha ala jennu Abrahaam yeroo Isaaqiin argatu dulluma keessa gammachuusaa waadaa qabu waaqayyoodhaaf fuudhee ala deemu jiidha qabatee deemaa jira. Amma mana amantaa Ortodoksii keessattis haadholiin keenya maanguddoonni durii jiidha qabatanii mana kiristaanaatti dhufu. Dabaaf dabarsuudhaan kan dhufedha seenaan kun jechuudha. Kanaafuu gammachuu tokko argattu kan qabattee dhuftudha jechuudha. Fakkeenya gammachuuti jiidha qabatanii jiidha hafanii jiidha fudhatanii bahuun kun gammachuu waaqni namaaf godhe sana kan itti ibsannudha. Kun immoo eenyurraa dhufe ala jennu Addaamirraas dhufeera akkasumas immoo Abrahaam yeroo Isaaqiin argatu sana kan dhufedha. Sana qofa miti bara Nohi keessatti illee yeroo namoonni dhuman sana guggeen nageenya laaluu deemte mitiire bishaan irrachuuf hin irranne biyyi nagaa ta'uu isaa laaltee
yeroo jalqabaa cal jettee deebite yeroo lammaffaa la deemtu bishaan sun irratee ture xumura irratti meexxiidhuma kana afaanitti qabattee nagaan bu'eera jettee dhuftee yeroo baay'ee magaala keenya keessatti jiru miti buggeen meexxii qabatte sun fakkeenya sanarraa kan dhufe kanaafuu nagaan buhuu jaalalli jiraachuu kabajni jiraachuu fi tokkummaan jiraachuu gammachuu kan ibsudha jechuudha. Keessumaa immoo guyyaa ayyaanaa har'aa kana yookaan guyyaa ayyaanaa Hosaanaa kana dargaggootaa wajjin walitti dhufeenya qaba magaalaa miidhagsuu mana amantaa miidhagsuu irraa kaasee akkasumas immoo madda dinagdee illee ta'ee jira yeroo ammaa kana naannoo Bataskaanaa biratti illee meexxiin kun gurguramee akkasumas faayaa addaa faayaa qophaa taasifachuudhaan ni uffatamaa kunoo maal ibsamee dargaggootaaf walitti dhufeenya kana lamman gidduu akkamitti ilaaltati? Kunis biyyi bareedaa la deemu yeroon bareedaa la deemu wanti hundi jijjiiramaa dhufa. Dur hubannoo ammas hin qabnu garuu wangeelatti hidhata la qabaatu. Haadholiin keenyas harmooliin keenyas sirriitti nu barsiisaa la dhufan. Seenaa keenyas dudduubatti dhaloonni kun dhaloota dubbisuudha dhaloota teekinooloojii fayyadamuudha dhaloota qubeeti waan hunda laala dhufu sana approve godhaa deemaa jechuudha. Kanaafuu akkuma teettee bataskaana garaagaraa la deemtu gara ikoonomiitti jijjiirameera. Kunis gaariidha jedheen yaada gara tokkoon amma mana kiristaanaa keenya kan nuti jaallannu isa kanaadha. Biddeena danuu kan namaaf bantee jechuudha. Mana kiristaanaa sana fuulduratti immoo warri meexxii kanallee gurguranii anamma naannoon jiru irraa ka'ee tana lansitti immoo akkam beekutti amantaa ortodoksii qofaa miti. Harka qalleeyyii kan tahan amantaa kan biraallee kan qabanii mana kiristaanaa fuuldura dhufanii marga kana jiidha kana hin gurguratu. Fuudhi deemi kan jedhus hin jiru. Warra kaaniif illee bakka kennee akka isaan itti gurguratanii fi jireenya isaanii itti jijjiiratan jira jechuudha. Kanaafuu karaa ikoonomiittis immoo dargaggootaaf haadholiif harmooliidhaaf illee carraa hojii uumuu keessatti wanta guddaa kan fidee dhufeedha jechuudha inni tokko. Lammata immoo magaala keenya isaan argitu bakkoonni adda addaa kooriidariidhaan ol qabatee jiidha adda addaatti kan argitu jechuudha dhaabbataa jira. Magaalaamtu meexxii duwwaa ta'eetii jira. Kanaafuu magaalumtiyyuu Hosaanaa ta'e jechuudha. Kanaafuu gammachuu keessa akka jirudha kan ibsu jechuudha. Akkana nu badheetti maaliif Hosaanaa jechuun yaa Waaqayyo amma fayyisiidha. Dhugaa dubbachuuf magaalli keenyas fayyaa irra jechuu hin danda'amu. Araada garaagaraatiin ijoollonni qabaman turan anis asumatti baradhee guddadhee asumatti yuunivarsiitii hin beekna naannoon Piyaasaa kun maal akka fakkaatu naannoon Haraa Kiiloo kun maal akka fakkaatu magaalumayyuu hin fakkaatu ture jechuudha. Garuu hamma akkuma macaafni qulqulluu yaa Waaqayyo amma fayyisite jedhe kana magaala kanaaf illee fayyina dhufe jechuu hin danda'amu jechuudha. Kanaafuu araada adda addaatiin kan qabamanii karaa irratti kufanii wantoota baay'ee keessa jiran amma hin jiran. Kanaaf magaalli keenya illee miidhagdeetii jira. Dargaggoonni mana kiristaanaa keessatti jiranillee tajaajila kanarratti hirmaataa jiru. Gara ikoonomiitiin illee gaariidha. Kanaafuu Hosaanaanii fi tajaajilli amma kennamaa jiru waan olirra bu'ee fakkaataa jechuun barbaada gaariidha. Baay'ee namatti tola. Egaa guyyaa boriirraa eegalee immoo torbee dhukkubbiitu eegala. Torbeen dhukkubbii kun immoo hiika mataa isaatii qabu guyyaatti Yesuus Kiristoos itti dhiphatee fannoo tolbuudhaaf yeroo inni qoromsa keessa ture sana mul'isuudhaafidha kan guyyaan kun kabajamu itti yaadatamus jechuudha. Mee hiikaawwan guyyoota kana gidduu jiranii fi nuu kaasime. Guyyaa balasiin itti gogde kan jedhamu jira, guyyaa hayuudonni itti mari'atan kan jedhamu jira, guyyaa kamisa miila dhiqaa kan jennu jira, guyyaa jimaataa immoo guyyaa gooftaan Yesuus Kiristoos itti fannifamee fi manni kiristaanaatti dhalatte jenna. Gaafa qidaamii immoo qidaam shuurii jedha akkasitti deema hiikni isaa. Garuu torbeewwan kun maaliif moggaafamanii akkamitti moggaafaman leennu gooftaan kan keenya Yesuus Kiristoos akkuma silasiin jedhee ilma namaatiif sana hunda eeggatee booda dhiibbaa yookaan immoo ilmi namaa waan isarra geessise sana yaadachuudhaaf gurraacha kan uffatan jiru. Miila duwwaa kan deeman jiru. Gadadoodhaan akka qabamanitti kan mul'isan jiru. Amma teoloojiin mana kiristaanaa miistikaal teoloojii kan jedhudha kan nuti hordofnu. Miistikaal teoloojii jechuun hiikoo iccitii of keessaa qabu kan jedhu liitiraalii miti. Fakkeenyaaf guyyaa torbee dhukkubbii kana keessaati qofeetuun keetiin uffata gurraacha uffattee yoo deemte ortodoksii kan tahe kan barate yoo jira si hubataa jechuudha. Maalidha? Bakka guyyaa dhukkubbii kana yaadataa jirti jechuudha. Haala adeemsa keetiitiin, haala uffannaa keetiitiin, miira keessa jirtuun illee Kiristoosiin kan itti lallabdudha jechuudha. Kanaafuu manni kiristaanaa akkasittidha kan ishiin lallabdu. Torbeewwan kun torbee dhukkubbii jedhamu. Egaa torbee kana keessatti isa sooma kana dura soomaa dhufne caalaa kan gad ofitti qabnu
gaddi kan nutti dhaga'amu. Namni oolmaa Kiristoos yaadatu obboleessa isaa irratti, obboleettii isaa irratti, maatii isaa irratti, fira isaa irratti, biyya isaa irratti illee waan gochuu hin danda'u. Torbee kana qaraaniyoo irratti isa fannifame goofatu ilaalli gaariidha. Lammata immoo guyyaa dhukkubbii kana oolmaan nu oole nuyi jedheeti kan inni dhiiga isaa lolaase Saadoor, Alaadoor, Daanaa, Tadaraa, Roodaas mismaarota jedhamaniin Kiristoos waraaname jenneeti miti kan lalla. Akkasumas immoo gidiraa 13 ol isarratti gaggeeffame inni kan yaadannu yoo ta'e warra hidhamanitu gaafannee, warra gadadoo keessa jiranitu gargaarree, warra dhukkubsatanii godoon itti dukkanaa'e, warra firan qabne, harka qalleeyyii warra tahan, haadholii, harmoolii har'a hakkaas geenyu kan nu gargaaran ikkoo dur baay'ee isaanii jiru. Baradhu jedhanii mana barumsaatti nu ergaa nu jajjabeessa. Biyya keenyaaf immoo wantoota gurguddaa kan hojjetan abbootiin keenya, haadholiin keenya jiru. Amma danda'amaa ta'een faasikaa kana gammachuudhaan, tinsaa'ee kana du'aa ka'umsa kana gammachuudhaan akka nu wajjiniin oolanii itti goonee baay'ee gaariidha. Imaanaan biyya kanaa dargaggeessa irra akkuma seenaan dubbatuttis immoo biyya kan ceesisu dargaggoota. Jijjiirama kaleessaa, jijjiirama har'a arginuufis immoo dhugaa dubbachuudhaaf bu'aa bahii keessa bahanii of dabarsanii kennanii jijjiiramni kun akka dhufus kan godhan biyya kan akka ceetu kan godhan xiqqaa amma guddaatti baay'een isaanii maajoriitiin dargaggoota. Har'as biyya kana ceesisuu keessatti, nageenya biyya keenyaa eegsisuu keessatti, akkasumas immoo misoomni kun akka itti fufuudhaaf akka biyyaatti jechuudha. Manni kiristaana keenya biyyaa jedhaniiru miti mootiin biyya keenya akka mana kiristaanaatti yaadna. Akka mana kiristaanaatti ala yaadu tokkummaan jaalalaan biyya ceesisuu keessatti manni kiristaanaa biyya ijaarteetti. Biyya ijaaruu keessatti shoora olaanaa qabdi. Seenaan mana kiristaanaa keenyaa fi seenaan biyya keenya adda bahee ilaalamu. Kanaafuu dargaggoonni kanarratti ciccanii hojjechuu qabu. Nageenya akka dhufu, jaalalli akka dhufu, tokkummaan akka dhufu, tokko gaddee tokko akka hin gammanne, tokko boo'ee tokko akka immoo gammachuu miira gammachuu keessa jiraanne hunduma walqixxummaadhaan itti gargaarree bor guyyaa biraa ta'a. Addunyaan immoo hin darba waan ta'eef jaalala irratti Kiristoos kan nu godhe sana uummata keenyaaf goonee dhaaltuu mootummaa isaa ta'uu qabna kan jedhudha. Ulfaadhu galatoomee citii wayii tokko natti mukkeen afarraa tarii yeroo tajaajilaaf deemtu ta'uu danda'a, guyyaa ayyaana Hosaanaa ta'uu danda'a yookaan immoo du'aa ka'uu ta'uu danda'a. Tajaajilaa fi babal'isuu wangeelaa kanaan wal qabatee mudannoo addaas mudate wanta jireenya kee keessatti hin irraanfanne yoo jiraate sagantaa keenya sagantaa bashannanaatii guyyaan har'aas guyyaa Hosaanaa waan ta'eef daawwattoota keenyatu nu bohaarsiteedhe. Guddaasaa galatoomii. Egaa ani sabiyyummaa kaasee mana kiristaanaatti guddadhe xiqqoodhuma ta'etanii barumsa mana kiristaanaa kana kanan hordofee jechuudha. Diqqoonnaa kan jedhamu jira. Cirraan gara tiyooloojii dhufee amma maastersii kan koo xumuree jira. Garuu haati koo tajaajila akkasii keessatti paartisipeet akkan godhu baay'ee dhamaati. Naannoon itti dhaladhee guddadhe irratti Dukkannaan tajaajila ture. Yeroo saayidaan dhufu kana hin dagadhu. Innaa alachi tajaajillu kutaa torba'iin baradha. Egaa meexxiin kun gara lagaatti dhaqnee kan nuti finnu jechuudha. Sanbata uummatatti hiramuudhaaf qidaamee dhaqnee sanbata xiqqaa dhaqnee barbaannee daaqonoonni bataskaana sanaa ajaja bulchaa mana kiristaanichaatiin corree finna baay'ee manni kiristaanaan itti guddadhee baadiyyaadha. Ammas miti. Amma gaa ditteel seerri isaa immoo abbootiin baadiyyaa irra jiran immoo wooma xiqqoo ishii akkatti hin darbine akkasanitti tun hin guddifne illee har'a hin geenyu dhugaa dubbachuu fi baay'ee cimaadha. Achi booda galgala ituun intini sana dhaqnee tuun kutiin hafne meexxii jechuudha. Hin dagattanii? Hin daganne. Kanaaf yoo nuti hin kunne immoo uummanni immoo eega. Kanaaf dhaqaati kutaa fidaa kottaa nuun jedhanii jechuudha. Achi booda eessa dhaqnare? Mucaan tokko naannoo keenya jiran deemna naan jedhee karaa sa'aatii tokkoof walakkaa wayii lukaan deemnee. Halkanii immoo? Halkan sa'aatii lama irratti deemnee alachi geenyu sa'aatii 4 wayiitti baatirii hin qabnu cal jennee dhuma deemnee ijoollumaanis jira. Alachi geenyu dhuguma meexxiin jira. Meexxii kutuu alachi gallu waraabessi. Waraabessi nutti ba'e lammata ituma fiignuu ituma jennu
meexxii hituun kuti achi booda bowwaa keessatti gadi kufnee dhoqqee mataadhaan hamma miilaatti dhoqqee taanee achi booda ala dhufnu luboonni qiddaasee galaniiru qeesonni immoo nu eegaa jiru harka duwwaa dhufne itu meexxiin fidee jechuudha. Achi booda akka bakka nuti maal goona bakka hin ari'atamne innee sodaanne birrii 12 wayiin ramadame bakka birrii akka birrii guddaatti ilaalaa na ari'atan jennee hundumtu keenya antane abdii kutanneerra. Even ituun dhiqatiin kan nuti bataskaana deemne jechuudha. Akkas taane inni himachuudhaaf. Garuu akka carraa tahee luboonni immoo baay'een isaanii yeroo hunduma waa hunda sitti himanii ajajamuu keenya laaluudhaaf natti fakkaate kan jirru nu erganii ituma jennu abbaan lakkaa harka nama biraatiin meexxii sana fidanii turan. Nuti ciinqii keessa turre waraabessi nu fiigsisee waada nu keessa gallee amma sa'aatii 8 wayitti deebinee kan dhufne achi booda immoo yaadigaa uummanni immoo meexxii kana yoo arganne immoo sitti dhagahama itti dhagahama nu abaaruu danda'u sana keessatu jirru qaseeramee qiddaaseen dhumee meexxii fudhattu gara kanatti goraala jedhamu. Surprise ta'e nuyi keessaa dhufenne barumsa guddaadha naaf. Baay'ee namatti tola. Mee xumura irratti ergaa kanatu hunda barseen itti tolaa kana nan gaafannee hojjettu yoo jiraatime. Egaa ergaan ani dabarsuu barbaadu isuma silaattan si deebisa Kiristoos walumaan irraanfanne. Harreen yeroo sana Kiristoosiif dhaqxee bakka inni jirutti hafuura ishiitiin waan ho'ifteef harree hidhamte sana hiikeera. Nutis biyya keenyaaf warra oolmaa oolan. Biyyi kun biyya akka taatu warri oolmaa oolan baay'een isaanii jiru. Haadholiin harmooliin seenaa keessatti akkuma beeknu wantoota baay'eetu jiru. Warra oolmaa oolan sana yaadachuu akka qabu. Inni lammata immoo dhiyeenyuma kana gaa nutis dhalootuma qubee amma jirruudha mitiire. Dhiyeenyuma kanatti ala yuunivarsiitii barannu biyyi keenya maal keessa akka turte. Misoomnumti biyya keenya maal akka turee fi amma maal akka ta'e hin beekne waan ta'eef akkasumas immoo dhamahanii dadhabanii ganamaa galgala biyyi kun akka ceetu tokkummaan akka dhufu jaalalli akka dhufu warra dadhabaa jiran kanas oolmaa isaanii dagachuu akka hin qabne akkasumas mana kiristaanaa keessatti immoo haala tajaajillu dargaggoonni abbootii kan kee kana dura biyya kan keenya haadholiin harmooliin biyya keenyaa wal wajjin jiraatan oolmaan baay'eenis nurra jira. Sabaarituu waliin qoqqoodiin haala barannu mana barumsaatii haala gallu karaa irratti illee beelofnee dheebonnee qomoo gaafannee miti bishaan kan dhunnu. Qomoo guddaa gaafannee miti daabboo nu kennaa kan jennu. Garuu mucaadhuma jedhanii nu guddisaniiru. Wajjin jiraanneerra wajjiniin immoo as geenyeerra har'as walumaatuun irraanfatiin jaalalaan tokkummaadhaan nageenyaan walii wajjiniin akka jiraannu. Keessumattuu warra nu dhamaan warra nu dadhaban warra darbanis warra hamma jiranis immoo oolmaa isaanii dagachuu hin qabnu bishaanitti naquu hin qabnu rakkoon jiraachuu danda'a rakkoo sana eefilaamiidhaan furuu isammoo godhame isammoo hojjetame isammoo ijaarame appreciate gochuu wal gorsuuf walii wajjiniin deemuun biyya keenyaafis mana kiristaanaa keenyaas barbaachisaadhan jedha xumura irratti immoo EMN miidiyaan anaaf akka surprise gootanii buna danfisee daabboo qopheessee kunoo bakka uumamaatii biran jiru fakkaata. Kanaaf kana hunda qopheessitanii tajaajilaa mana kiristaanaa tokko simachuudhaaf kan naaf hin malle caalaadha kan isin gootanii akkasitti na simachuu keessaniif guddaasaa galatoomaa. Uummanni keenya waan afaan isaatiin akka beeku akka dhaga'u ayyaana bara kanaa maal fakkaata kan jedhu qooqa beekuun akka dhaga'uudhaaf qophii kana qopheessuu keessaniif immoo guddaasaa galatoomaan isin jedha. Atillee yeroo kennu laattee gara istiidiyoo keenyaa dhuftee yaada miidhagaa akkasii waan nuu kaasteef maqaa daawwattoota keenyaatiin akkasumas maqaa EMN Plus-tiin guddaa galatoomi isin jedha. Guddaasaa galatoomaa isinillee. Ulfaadhu. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya kaarbuu keenya har'aatiin barsiisaa wangeelaa kan ta'e Haayiluu Hayyalaa waliin turtiin taasisne kana fakkaata ture. Irra deebi'uudhaan baga ayyaana Hosaayinaatiin isin geessiniin jenna. Kaarbuun keenya har'aa kanumaan goolabama. Isinis filattanii nu faana waan jirtaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Horaa bulaa. Hosaayinaa
faarsanii ijoollonni Yerusaalem Hosaa'ina